Wayyaa dukkana. Ani nin hubadaa akka jireenyi cinqii ba'atee deemu. Ani argeen beeka. Gaafa urjiin of dhoksuu jalqabde, kan samiilleen faaya dhabde, kan addeessillee hiriyyaa dhabee, gaafa abjuun ogeessaatillee dukkanuma qofa taatee hafte. Wayyoo! Wayyaa dukkana. Wayyaa dukkana. Nuti maal sirraa balleessine? Kan sirraa balleessine jiraayi? Jira jari yoo jiraate. Abjuu taphantaan. Hubadhu. Nuti siin loluus waa hin wallaalle. Garuu. Atilleen uumama waaqaati jennee kan baadhan miidhaake waa baadhannee miidhaake. Waaqayyoon obsa nuuf haa kan. Nuuf hubadhu akka nuti waaqatti si lakkifna hubadhu waayyoo dukkana. Hubadhu akka nuti waaqatti si lakkifna. Waaqni sirraa baasa yoo rabbiin jedhe. Waaqaatu jira. Waaqni si haa baasu. Galatooma.